Aye akamolten da wetota gadis araba dori arantana gadis ndraba dori kenna hala yero irette ke setu filamu Dr. Abiy akamumicha minister biye tita of durata adawawi ta filamejera hala kanarette mariachu fadalle wailote ke lamano jintae nagesa fi tafari wajin isin case mesu demna ke na farahani no wajin akka dawatan isina ferrajeto baga naga duftane nagesa fi tafarin yaye galato galato baga naga nete aye alam bareda ega filamu Dr. Abiy Ahmed aka duratawa dawawi kana hala garagara tin simata majira a dunya rattahi biyakeisa tille hala garagara tujira me akami simata reactionin a dunya rajirufi biyakeisa jiru mal fakata kajedu me obo nageisa aga toko ranu tuku yalte haye gari namni tokko bakka itti saba fi tajaajilu danda'u keessattu biyya tokko keessatti muummicha ministeeraa jechuun mataa mootummaa yookaan immoo mootummaa san keessatti itti gaafatamaa dura taa'a mootummaa jechuudha. Akkuma beekamu mootummaa sirni biyyi sun ittiin haalli mootummaan itti caaseffame yookaan ijaarame sirna parlamentarii jedhamu. Addunyaa kanarratti sirnoonni gugurdoon Rippaabilika keessa sirnoonni gugurdoon lamaan paarlaamentarii fi pirezidaanshaalii kaataa ijaarsi mootummaa jechuudha. Sirna paarlaamentarii jedhamu keessatti aangoo guddaa kan qabu muummicha ministeeraati. Sirni paarlaamentarii akkuma beekamu biyyoota addunyaa hedduu keessatti kan paarlaamentiin aangoo guddaa qabu achi keessaa kan filatamu immoo mataa mootummaa kan ta'u muummicha ministeeraati jechuudha. Sirna pirezidaanshaalii keessatti akkuma beekamu pirezidaantiin aangoo guddaa qaba. Aangoon pirezidaantiitii fi aangoon manneen marii bakka bu'ootaa wal gitaa kan mataa mootummaa biyya sanii ta'uun carraa guddaadha. Nama biyya fi tajaajiluu fedhu keessattuu gama siyaasaatiin bulchaa biyyaa jechuun kan aangoo waa hedduu jijjiiruu bulchaa mataa mootummaa ta'uun achumaan mataa biyyaa kan jedhamu head of state'iin pirezidaantiidha. Head of government kan aangoo guddaa qabu ammoo muummicha ministeeraati. Kana carraa kana argachuu isaatiin baga gammadde jecha namoonni akkamis simata waan jedhu gara jedhutti yoo laallee jennu hedduun bakka garaagaraatitti sabni Oromoo keessattuu gammachuudhaan bakka adda addaatitti jijjiiramni barbaadamu akka dhufeetittii fi carraa sabni kun yeroo dheeraaf hin argatin argachuu isaatiin bu'aa qabsoo kennaati kan jedhuun hedduu gammachuun haalli itti simate hin mul'ata. Gama tokkoon abdiin guddaan jijjiirame ni dhufa kan jedhuun abdachuu argite jechuudha. Miidiyaa irratti illee yoo argitu inni dhufuusaa hedduun nama harki 75 akkasii ol optimisti akka ta'e hegerii jijjiirama jira. Namni kun dhufuu waan gaariidha. Nama biyya kana tokko godhuu danda'u, nama saboota kana walitti hidhuu danda'u, nama nagaa buusuu danda'u, nama wajijjiiruu danda'u, nama sammuu qabu, nama sammuun banaatii, nama ilaalcha gaarii qabu, mul'ata gaarii qabu kan jedhuun haala saniin simatee jira. Hangi tokko ammoo lakkii namni kun mul'ata gaarii illee haa qabaatu, nama cimaa haga fedhe illee yoo ta'e, kan gara aangoo dhufee sirna tokko keessatti sirni sun immoo akkaataa itti ijaarame qaba. Haalli sirni sun ittiin ijaarame namni kun cimaallee ta'u nama sana hin hojjechiisu, nama kana fuulduratti hin tarkaanfachiisu, biyya kanallee fuulduratti hin tarkaanfachiisu kan jedhu keessattuu haala sirni sun democratic centralism yookaan immoo abiyootaayi demokrasii jedhamu Michael Avenant ka jiddugaleessummaa demokrasii sirni yookaan dhaabni adwaa'uu qabu san irratti hirkachuudhaan waa hundaa dhaaba santu to'ata waan ta'eef sirni sun sirna ammoo ijaarsi isaa demokiraasiif yookaan immoo guddinnaaf illee haa ta'u mirga sabootaa kabajuuf ijaarame waan hin taaneef bu'aa fiduu hin danda'u kan jedhu ilaalchi kun hin jira jechuudha. Gama biraatiin immoo jaarmiiuma biyya san bulchaa ture yookaan adwaa'uu keessaa kan mul'ataa jiru maali? Eenyu illee haa filamu? Eenyu namni filame sun adwaa'uudha? Manni mihuun maanni tamarra ta'u haa dhignu? Kanaafuu namni filame sun poolisii imaammata yookaan immoo sagantaa siyaasaa kan adwaa'uu aangoorra oolcha malee hojiirra oolcha malee waan haaraa fidu hin qabu. Kan amma filamee
mallas zeenawi dafi haile marabi radda godani lalu nindan da amu ka wan hojjetamu mara kamurte su aba biye sankesa olantu majarmiati jira olantu ma parti ti jira kuma bekam abiyotai demokrasi woni jedam olantu ma parti mirkanesu olantu ma sera yokan demokrasi yoka olantu ma ummata dontein olantu ma parti mirkanesu woni murtaw hundinu garen am murtawa nami achirate wabbalate e tolalate e bakalalate e enu gideille yote woni ni murtesu wanuma parti murtesu akasi ilalama yeccu akka imammata parti sani kanafu jijjiramni ni fidu hinjiru enu le hamudabu enu woni ni rawatu wanuma parti su rawatu wanta ef jijjirama e gatina wanje amsa akasi fakkatu ibsasani tini worri parti sani ka baba sai hijira reaction in ummata wal magalatti kana fakkata halan bareda gafi mol fakkatu me tafare gara kan ketu dufa dugada Dr. Abiy Adawawi bakabu ete prime minister ka taw kuma maref na gesa lenjade worri wan kanarra le heddu optimist intane leni i hadi gu masanti nudde be jada gara brati na mo wanti la fajiru akka kanan durasan i hadi dama isaftau wali galteedan grouping gootun party afurtu jira partin afrandu wali galani nama filan oso hintane party sanakeisa tammo ennutu akka ango qabuf ennutu akka murteesu bekamada tplf fida ummanne ammo fincille biye san keisatti ka ature ka jijjiran mamanta na argaje rukana fida jiro kuni ihadigirratti ka fincille ihadigirra fincille fincille ummata da ummatar rakaeti haga da ba isani kai sene haga parlama sene filanno isalle na kada ni titae tila the king makers worri tplf fi kun oso hinayamin sagalelle oso hin kennin sanu mo yero gababa kai sa filachu da dabani yero dira ka fudata argite jirta party sadina tirafan kai sa ho party nan da metif party no video wulcina da baccu dan itille da bale sagale guddaar warre kibadleni sadi against party to quote anit against the kingmakers ta ani wan fidani debate to fe want evi hanni durisen injiratu itinfufu lakki e hadi gakka durisana miti wan jedu te jirame hala kanar ramal sifakata tafari uga wana tijette kana nam furadda durandur se abiy akamitaka doka nadufe wanta noje chumbar bad ega abicharte erga makame yero era da kara military kana kesature sana boda garad abicharte erga dufe boda abata intelligence sana unde se achin garad aba kesoto jeranuyu bara kuma la mafku afur fakenya fi master planning mormite jadani ojirari ani ture nanno ji asaditi minda inargane ture border mo sosobani de bisani achi party yu jeddu gale safara kumala mafi kurashane party yu misensa kore jeddu gale sa opidio ta filatame filatame achi boda kanetala mo fojesu kamnai rani gara federalat furachu dani ministera tai ministera ergata emboda inni baaye guddani fi baaye jala muramu qabo sochi barakuma la mafi jaha dergagon noromo umman noromo geggesse sanala sochi qerron geggesse suni gutu mabututti oromia ergajeke biyetti gutu sheik ergarase emboda jijjirama fide kana kesa namota akka qerron jerutti akka barri barbadutti hindemne achikesa gingilchani harcasani basuture kanafi qamni tok qamni jijirama himfene sagale qerro dagaw himfene biye sankesatti wan amma tauqab wan durta yotontai wan amma tauqab fi wan fundura tauqab fi ummata balla dagaw warra dandansa nagara fundura tfide ga baradar be fulbana kesada maljadame worre ciccima federal ras kanjiran nanno ras kanjiran enyu yu hatani namota ciccimo iddo kanaf kadimu kamna jadani tirosana lamma fi abiyye kanisbani echu
maalif baane waan haalli barbaadeef waan qeerroon barbaadeef waan yoo akkas godhan malee hin deebi'u jedhameef yeroo sanitti jala naamurii gaafiin qeerroo sirriidha jedhamee fudhatameera gaafiin ummata oromoo sirriidha jedhee adawaawiin mataa isaatiin fudhateera kana booda jedhe yeroo san waadaa ogalan yoo yaadattu ta'e haaromsa jedhanii haaromsi maali haaromsi maal godha yoo jedhan hanga heera biyyattii jijjiiruu deemuu hanga waan boordii filannoo jijjiiruu deemuu waan hedduu kan qabatu haaromsi dhufuu qabaa jedhaniiti haaromsi sunii erga waadaa galamee ummataan si hojjanna jedhamee booda deemuu dide iddoo hundumatti iyyuu rakkoo jira kana goona yoo jedhan achitti gufuu jira kana goona yoo jedhan gufuu jira Haayilemaariyaam waan kana kaasuu hin dandeenye Haayilemaariyaam kana kaasuu waan hin dandeenyeef dadhabbiin isaa mucucaachuu isaa gufuun itti baay'achuu isaa egaa parsanaalis dhuunfadhumatti dadhabbiin isaa isa kana hundatuu achii akka ga'u godhe isa kana hundatuu iyyuu abiyyiis akka garana dhufu godhe asitti immoo waan tokko wanti barachuu qabnu waan abdii namaa kennu wayii. Wanta irraa abdii godhachuu fi fuulduratti otoo ta'e jennee hawwinu ilaalla. Tokko filannoodha asirratti. Kana dura mallasee yeroo filatamu namni tokko jala hin ta'u kan jedhu hin jiru. Dhibbaan dhibba filatamaa ture. Maaliif hin ta'u jettee innan bariisaa hin ari'amtu? Otoo yaaddeeyyuu miti gochaan harkaan argisiisuu. Booda irraa erga inni du'een booda hundumtuu iyyuu lakki anis jira anis jiraan nuuf. Anis jiraan nufee garuu yeroo isaanitti tooftaadhaan jalaa maru. Fakkeenyaaf Haayilemaariyaam yoo inni du'u Haayilemaariyaam yoo dhufu duraan dursee filannoon adawaawii otoo hin gaggeeffamiin barakat maal jedhee akka seera keenyatti itti aanatu bakka nama du'ee san bu'a jedheeti eenyuun otoo mari'ate miidiyaadhaaf ibsa. Dhalli miidiyaa guutuu addunyaatiif biyyattiitti ibsame keessa deebi'anii lakkii jechuun rakkisaa ta'e. Kanaan itti dhufanii eega jenne haga namni nutti kolfu namuma kana haa goonuudhaan walii galanii deeman. Garuu gaafa qeerroon kokkee qabee jedhu kuni deemsisuu dide. Dhumarra innis an hin danda'u jedhee booddeera gaafa kana fidu gara filannootti galan. Gara filannootti yeroo galanii filannoon kun silaa akka seeratti otoo akka nageessan jedheen pireezidaanshaal siistamiif hordofna ta'e hundi iyyuu lammiin hundumtu iyyuu nama pireezidaantii isaa filata. So uummatatu murteeffata. Uummanni waan murteeffatuu fi abaluu naan ta'uu sanaadha. Amma garuu akka seera biyyattii sanaatti. Representeeshiniidhaan kan deemu nama bakka si bu'u filattaa dhaabni kun yookiin namni kun bakka na bu'a jettaa namni sun deemee bakka si bu'a. Still sirrii miti argumentiin keenya still sirrii miti nama 180 hiree biyyattii sanii murteessa. Otoo uummanni hundi ofiisaatii murteeffachuu qabu jechuudha. Egaa nama 180 kanatti kennanii waan hundumaayyuu isaan abaluu jedhanii filatanii kaa'u. Haa ta'u garuu isuma keessa kana dura dhibbaan dhibba waan dabarsan sana amma lakkii jechuun fi wal mormuun jiraachuun namoonni iyyuu filannoon darbuun sagalee haganaatu argatte jedhanii proporshinii isaa wajjiniin dabarsuun waan abdii namaa kennuudha. Fuulduratti uummanni carraa filannoo shaakaluu. Yookiin fuulduratti dhugaadhaan nama barbaadu san filachuudhaaf ishii jalqabaati. Balbala karra saaqamaa jira. Waan jedhu kana kan si argisiisu natti fakkaata. Egaa kanuma wajjin achuma keessatti yoo si deebise fakkeenyaa fi paartilee mataa isaaniitiin hagam akka walitti dhufeenya qabaniif walitti bu'ee bu'iinsa qabanii sirriitti kan irraa hubatteedha. Adawaawii keessaa. TPLF abbaa adawaawii kan jedhamudha. Garuu namni tokko achi keessaa abiyyiin filanne namni tokko isiin gina. Duraan dursee yoo yaaddanii jirtu ta'e hayyuun isaanii Dammaqaa fi Shufarraa filachiisudha. Kana maaliin hubattaa dursee otoo filannoon hin geggeeffamin
Daniel Brane biyatti kana kan bulchu muslima fi kristana shafarrada ayde lamma kam konneni fi shafarrada jede durse basera amma hanga ya hanga damakan kesa bauti isanu ma lamani kenne laydani umarra shafarra parti sa chaala warati TPLF abutti tu deggar sagale so domi lamal jechu namni lama wor ne sagalen to ko abiji deggar garu isani face ke ga mumeru ma ministerata jenne anna so wana jaivati wani narge okay alan bare da galaton babata fare nage same gara kan ketti dufa warra jechanga positive ta ani wan jijiram ne waydu feje dan ya dan len jirani rajalan kai satu garabiyati wana kasete even adunya ralle yolal tejete halwan kana tisimatan bi fajijiran guddan bi yasan kai satu fude ma kai satu prime minister chikuni ummata oromo kai bara dera fi ro deraf mi damature di tamature economic bi yasan kai sa politically hala hundan warra midame tura kesa wan dufefi jijiram ni dufu danda je daneti ka bifa positive ta ilala jiran garu amotu yu warri kesa tu gara sabake natias debite garu mata ke natias debite jijirama kana nam boru margu barbadu tijira boru makana iftan gafa witata prime ministeri tahe gafa itanu gafa lemeso addunyan hunde akajjiramtu warrafedu tujira baka kanatti walama tujira natti fakkata jicchani jijira biyetokko keset dufu kammo qabso ati biyetokko keset gootu keset qabso bifalama tujira tokko ka humnangara galchitu qawwe fudatte jecho da revolutione gote inni kunammo kakara hawasati jicchani qabso hawas ni godu ndecho social movement bifatayen kenna kun ka amma kun ka qawwe sanadun tar ka qawwe wata te yo gadufte caccabsite wan jiru kararra kafte kan arite kan hite kan jefte wan fet ratti go ta jettu halamma ta yammotu yo hala gradual bi fatae te fakenna so ci amma bi yakenna ke sa sanni yo guf dan ne jenne dura wa master plan ni raigale ga va jere dufte master plan ni kanan oromia bakalama cirane ummata oromo buqi sufje dan milyono tani sani ratti dakkabame campaigni godame master planning suna kaqam godan akkasuma deme qabson haga policy oromiyatu etan qama motumma san kadur ummata jeesa ture akka gara ummata debo hala godame tujira so hal jechani worra jijirama egu kana jijirama jecha muddamani egan kana bifakamin ittidubbachu datu nama barbati sayo ka mo wan isan egu qaban wan realistic ta eway me kanin lama wal bira qabeti na geisa somehow social movement ka lalle sir ke sa qorate jirta jijjira madu fo gradual akata e fi yo ka mo suta suta an wan akata e kubaccu ka da gefanto ni ken ubatani do no onete aye galatomi ahmed durse gara social movement yo kan jira mi akana kuni yero hagam fudata akam u qabaye e sarat ado yadak yin kennini durso wanamma hala filannon kuni tigegge fami ka bota tafarin tutuke kana irraba bawfe akka odefanno qabu fi qabu TFC amalle akka halli fakkatu tiyechu da halli filannon sun tingegge fame uguma abiyi godu da dursa ka itti qopawan akka hintane e mullaka odefannon acike sababbo akka himutti odefanno ko halle donte in halli filannon sun tigegge fame akka mulsut I think demmeqa fane na jedani male dogo gursi suraf demmeqe dani ha mattan sani male jarri shifarra bakka busu fete jirti akkuma imam matatittu adwa wi ke satti akka imam matatittu mallasi ka qabsi se biradu e mali amara foromo ke samu mit ministera kan godam ne kajedam opinion ammatu na donte tadura isani le itti woli galani bilen arfanu wan itti woli galani turani rus
sun amma yero jalqabaati fi cabe worri TPLF ammoo sanuma qabatee jira ammas saboota xixiqqaa keessa yoo dandeeme sumaaleen laa ta'uu benishaangulin laa ta'uu gara ihaadigiitti galchaniitu achi keessaa filuu fedhan malee amaaraaf oromoo keessaa akka ta'u hin fedhan garuu dammaqeen itti aana waan ta'eef dammaqee ta'a ka jedhu wanni isaanii irrattis katabanii jiru maalit katabaniitti waan adda addaa katabanii turan. Sagalee kennuun sun akka argisiisutti akka haala isaan sagaleetti kennan sanirraa hubattutti adwaa'uun ofii kennuuf hin yaadanne garuu wanni fakkaatu warri bi'aadeen dammaqeettu filama jedhanii akka yaadanii sagalee isaanii 45 akka dammaqeef kennan warri oppiidiyoo 45 akka abiyyiif kennan kanaafuu sagaleen amaaraaf oromoon qoqqoodamaa jechuu 45 zeen maaltu ta'a. Hawaasa ennuu kennaa warra kibbaatiif onniidhaaf kenna shifarraaf kennaa kibbisiin kennaa zeen 90 dabraa yoo 90 hanqates ni dabraa jechuudha. Kan jara lamaanii akka waliin tumsine yoo godhan jidduu dabruuf itti tolaa jechuudha. Kanammoo wanni si argisiisu maali naamusa warra adwaa'uu kana keessa yeroo hedduu nama tokkotti ni himamaa jedhama. Amma yoo paarlaamaan 7 dhufu taa'u taatee ministeerota haaraa yeroo wanni jedhan. Mallas bilbilee hima bakka kanaa sii kennuuf taanaa akkasitti qophaa'ii jedhanii namatti himama dursamee jechuudha. Yeroo ammaa kan itti himame garuu dammaqeetti sittu ta'aa itti himamee shifarraa sitti ta'aa itti himamee abbaa duulaattis himameera jedhama. Anyways namni 45 eegataa ture jechuudha. Namoota eegataa turan kana keessa wanni liikii ta'e ni jira namu waan walirra dammaqe qaba jechuudha. Dammaquu sanirraa kan ka'e jarri bi'aadeen akka shifarraa dabarsuuf ta'anu akka sobaman gaafa hubatu dammaqeen dhiisee ba'ee jechuudha. Gaafas sagaleen amaaraas abiyyiif kenname kibba keessas haqi ta'e warri isan deeggarre jiru warri sunillee gamana kenne haalli sun akkasiin ta'amee jedhama jechuudha. Akka wanti haalatti sagaleen kennamerraallee yoo laaltu hin fakkaata. Kanaafuu diraamaan isaan taphataa turan itti dammaqamee yennaan harka kufee. Dubbiin tun kana ta'e fakkaata jechuun garasirraa waan hubatamu kana malee waan dursanii itti karoorfatanii isa dabarsuudhaaf dursanii itti karoorfatamee ta'e akka hin ta'in hin hubatama jechuudha. Kanaafu inni kun kana ta'ee adoo jiru gara jijjiirama haala yeroo dhiibbaan uummataa sochiin uummataa haala jijjiirtu keessa dhufurratti yoo xiyyeeffannee jenne wanni beekamuu qabu gaafa sochiin uummataa itti cimte gaafa uummanni. To'annoo isaatii ala ta'e mootummoonni abbaa irree maal godhu jalqaba gaafii uummataa san fudhachuu isaanii himu jechuudha. Sirna wayyaanee kanarratti illee kan mul'ate maali? Jalqaba gaafiin keessan sirriidhaa jedhanii paarlaamaan rabbaanii himanii uummata kana akka mirga fi gaafatu nutti godhee mirga isaa gaafachuun uummatuma ajjeesaa turan kana jechuudha. Uummatuma fidaa turan jalqaba maal godhan? Hin dhaadatan. Hin cabsina ammaa hiriirri hin jiraatu. Tarkaaffii keessa deebiin qabne fudhannaa jedhanii jechuun afaan Amaaraatiin yemaa daggim hirmijaa jedhanii dhaadatanii maal jedhanii itti deeman jechuudha. Gaafa akka sochiin uummataa duubatti hin deebine uummanni akka isaan hin dhiisne gaafa to'achuu akka hin dandeenye hubatan immoo bahanii hin sosobatan jechuudha. Amma dhiifama gaafannaa uummata Itoophiyaa dhiifama gaafadhaa jedhee Hayilemaariyaam yoo yaadattan ta'e paarlaamaa irratti illee miidiyaa fi amma immoo sosobatanii qabbaneessuu yaalan gaafa san hundaa dadhaban kaabinee reshaffil godhuu fi waan tokko tokko yaalan jechuudha. Gaafa kana hunda dadhaban amma maalti anas keessatti maali gaafiin uummataa sirrii gara jechuun gaafii uummataa fudhachuu akkoomodeeshinii jedhama deemsa kana keessatti akkoomodeeti godhuu yaalan gaafa san hundaan to'achuu dadhabanii jedhanu amma garamitti dhufanii ofiyyuu yeroo garigari ofiyyuu qaama sochiisanii ta'uun kun hundinu isa keessa dhufu. Ammas sochiin uummataa yeroo cimee deemu maal godhaa qaama humna abbaa irree ta'isan qaama mootummaa irra fincilamu sanu ispiliit akka ta'u godha. Adeemsarra jechuun addaan akka goran godha jechuudha. Kanaafuu amma dhagartee yoo dhagartu isaan keessaayyuu qaama sochii kana waliin deemuu fedhuuf qaama sochii kana waliin deemuu hin feenetti uumama. Bara Hayilasillaasee wanni uumame maali? Warri akka muummichi ministeeraa Akiliiluu Habtewoldi ture. Warri biraa ammoo qaamuma san keessa ta'ee sochii uummataa kan deeggarutti ture. Jijjiirama warra fedhu ture. Kaabinuma Hayilasillaasee keessa jechuun ministeerota isaa keessa. Namichi itti yeroo sadaffaarra muummicha ministeeraa ta'e ka Liqii Indaalkaachoo Mokonnin jedhamu fakkeenyaaf warra sochii kana deeggaru keessaa ture. Sochii barattooti godhanuufi harka lafa jalaatiin koree ijaaramte sochii kana deeggaraa turte ture. Isaan kun Liqii Indaalkaachoon sun fa'aa gara
gara angooti dhufe ture jechu yeroo san muummicha ministeeraa ta'ee muudamee ture jechu garuu maaltu ta'ee wanniin ummataa aarii fi fedhiin jijjiirama akka ummataa baay'ee cimaa waan ta'e gaafumanni angoorra bahee torbaanuma tokko torbaanuma lama ji'a tokko keessatti akka inni labsii adda addaa labsee amma achi sirni nugusaa hin jiraatu monaarkii ka jedhamu sun siigalee Itoophiyaan yeroo sanitti sirna rippaabilikii keessa turu sirna monaarkii keessa turu sirni rippaabilikii ka angoon filannoodhaan qabamu jechuudha. Dimokiraatis bada pirezidaanshaalis haa ta'u paarlamentarii sirna angoon filannoo uummataati. That is why we usually call the biyyi tokko isteetiin yennaa himamu Democratic Republic of this ka jedhamu dargiidha qara rippaabilikii jecha jedhutti fayyadame malee imperariin imperiyaal sistemii ture monaarkii ture. Biyyoota adda addaa ilaalta kingidam biyyoota jedhama jira biyyoota nugusaan bulan jechuudha. So sirni nugusaa sun hatattama sirni nugusaa haqame akka jedhamu wanni lafaa yoosuma akka labsamu wanni hunduu yoosuma akka labsu ture isarraa fedhamee ture. Kana gochuu hin dandeenye maaliif sirna caccabee butute keessatti angoo qabate waan ta'eef faataa sixumi jechaa ture yeroo naa kennamuu fi yeroo naa kennamuu fi jedhu lakki yeroo kennamu hin jiru warri jedhee dhiibu kun ittuma fuuf jechuudha. Fincilli caalumattuu itti deeme. Sirni sun hin socho'uu jedhee uummanni amanaa ture. Persentii meeqaa haga ammaa bara uummata keessaa ka socho'aa jiru persentii shan hin ga'u bara haga ammaatittu. Irra caalaan isaa ifumarraa jiraataa jira. Ifumarraayyuu qawwee malee hin jiddu jedhee ka tikfataa jiru, ka waarfataa jiru, ka daldalataa jiru, ka waan adda addaa hojjataa jiru kun hundu gara sochii makamaa deemaa jechuudha. Akka wanni jijjiiramuu dandeetti, akka jijjiiramni dhufaa jiru gaafa hubatu namni hedduun okkee yoo itti makamnee jijjiirama kana dhugoomsuu hin dandeenya ka jedhuun ka dur sodaatu. Ofumarraa dhiisee jireenna wanni kun sochiin deemu kun karaa diinagdeetiin, karaa hawaasummaatiin, karaa adda addaatiin jireenna namaa waan tuquuf namni gara jijjiirama qaama jijjiirama fi dhiibu kanan makamaa gaafa deemu sirna yeroo hedduu sirna abbaa irree san gara hiddaan buqqisuutti deemaa jechuudha. Haaluma saniin indalkaachoon fayyis buqqa'anii booda warri biraa gara angoo dhufee jechuudha. Kanaafuu ammaan tanallee uummata keenya keessa wanni ammayyuu lakkii wanni sirna kana keessa sirni kun sirna bututee sirna tortoree sirna kana keessa muummicha ministeeraa ta'aniifillee wanni dhufu hin jiru ka jedhu hedduu jira. Wanni dhufu hin jiraa asuma keessa namni kun yoo dandeettii bulchiisaa cimaa qabaate yoo mul'ata gaarii qabaate yeroon haa kennamuu fi wajijjiiruu malaa ka jedhu hin jira jechuudha. Hangama kiyyattiif gara mootummoota biyya alaa mootummoota addunyaa fayyo laallee jenna namoonni akka Hermaan Koohen ka jedhamu ka wayyaanee gaafa isiin dhuftu itti gaafatamaa dhimma Afrikaa ministeera hajaa alaa keessa itti gaafatamaa dhimma Afrikaa akka ture ka dargii fi shaabiyaa fi wayyaanee illee waliif fidee London konferensii hogganee haala wayyaaneen gara angoo dhuftu mijeesse. Namni kun yeroo ammaa yeroo as dhiyoo keessa tiwiiteriidhaan ergaa adda addaa ergaa jira. Adoo Abiyyi gara angoon dhufin labsii yeroo hatottamaa adoon labsamin maal jedhee kiluu nuu kenne haga ammaa siyaasa Itoophiyaa dudda duubaa kan oofu kati argituun muummichi ministeeraa Oromoo keessaa ni filamaa Abiyyi ni filamaa labsii yeroo muddamaa garuun dhaabattu isiin hin dabartii hin labsanti jedhee tiwiiterii irratti himee ture jechuudha. Wanni kun ni teeti monteetu jennee laalaatu akkuma inni jedhee labsii yeroo muddamaa dabarsanii labsan. Kijiballee ta'etu paarlaamaa irratti sagalee uummata akkasitti burjaajessanii wanni godhanii saamaniitu dabree jedhanii muummicha ministeeraa ammoo Abiyyii godhan jechuun karaa biraatiin wanni dhiibbaan warra alaa kun hamaan akka itti jiru waan irraa hubattu waan godhan keessatti mallaqa isaaniitiin jiraachaa waan jiranu deeggarsa dippiloomaasiinis haa ta'u maaliidhis warra kanaatiin waan jiraachaa jiran keessattuu. Waan ammaa shororkeessummaa loluu irratti waan adda addaa irratti deeggarsi warra alaa kun cimaa waan ta'eef harki warra alaa kun dhiibbaa warra alaa mootummaa san irratti baay'ee cimaa akka ta'e wanni irraa hubattan kana jechuudha. Akkuma san namni kun ammaa tana maal jedhaa jira? Because wanni inni tiwiitii godhu baay'ee murteessaa waan ta'eef waan lama tiwiitii godhu. Abuutii kana yeroo jalqabaatti fayyadamuu kiyyaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay jechuudha. Nama hedduun hin galuu fi maali Abuutiin kun nama jedhee naga gaafatus jira. Abuutii yookaan TPLF jechuudha. TPLF sobduu ta'uunis irratti dammaqameera. Addunyaan irra beettee jirti. Warra angoo monopolaayiz godhee dhuunfatee tootaalii qabatee angoo biyya saniitiif diinagdee biyya sanii dhuunfatee guutumaa guutuutti addunyaa sobaa ture ta'uu. Isii dammaqamee jira yeroon isaanii yeroon
halli sun jijjiiramu ga'ee jira jedhee tiwiitii tokko godhee tiwiiteritti aanurratti waamicha muummicha ministeera haaraayaaf jedhee obbo Dr. Abiyyii fi waamicha godhee waamicha kanarran maal jedhe watakkan sodaatiin abuutii itti dammaqanii jiranii TPLF fi addunyaan itti dammaqxee jirti ammatti jijjiirama godhii jijjiirama barbaachisu dhiibdee godhuu qabdaa kanaaf waan sodaatiin gara demokiraasiitiitti biyyittii gara demokiraasiitiitti dabarsuu qabda jechuudhaan labsii kanaa dabarse jechuu namni kuni narraa fuudhaatti buufa. Alright. Tole hedduu galatoome nageessa I think rakkina godhate fakkaata gara keetti dhufa tafari waan amma nageessaan jedheerraa kaaneeti egaa Abiyyiirraa waa hedduu eegaa jirra. Waa hedduu akka jijjiiru biyyi sun biyya rakkina guddaa keessa jirtu biyya waraanni karaa komaandi poostiitiin komaandi poostii durallee uummata keenna itti ajjeesaa ture itti ajjeesaa jiru itti hidhaa jiru ammallee namoonni hidhamaa jiranii namoonni hedduun hidhamaa jiranii har'ayyuu ammareef bishooftuu keessatti poolisoonni oromiyaatu hidhamaa jiran jedhee namni jaan arge dhaamsa nu ergaa jira. Hidhaaf ajjeesuun kunillee itti fuftee jirti. Haala amma jiru kana keessatti realistically maal Abiyyiirraa eeguu dandeenya maal godha jennee eeguu dandeenya ammoo sana godhuudhaaf haalli mijataan isaaf jiruu fi danqaan itti jiru maal inni jennee expect goonamee asirratti obbo Tafari. Alagaan loodanii kokkolfaa biyyeenyaan achisu malee malu. Yaa qeerransa mogorii ka'eebaan aletti galee kan darbees garaa qabnaa kan dhufoos gooba qabnaa suutuma jennee dubbanna malee malu. Mashananaanaa magaalaan Oromoo wotta waliin naanaa migirri daariidhaa kichaan daarii miti jirtuu ajaranaa jireenyi gaariidhaa duuti gaarii miti ajoolli shabaloo. Leenci dhalaan ciisee magaala baannaane mataa qabnu dhabne ajoollee bara lagaa saamamne jireenya maalii qabna kan biyya baane
namni biya ba ajole minji samale ngerabu guya di male alo to nambar orgamena fumano lafti ke sinagara mirake sakotana ke sikenya smarada malo mirake sakopalla angara mada kabu kabirabe bula basas tulami ke samo veganu gurguram basas tulami ke sa cabeza bagesa indu panu fimale mindigara ko ke sa diragara ke ke sa inimane bambale abbi amara di ba ke nalonga ke saria jole ke ngaguna madiba camino de sani camino de sani gaye ayyada watota kenya di kuma rakinda teknika tin tamsas ne kenda giduna adda cite ture amma da bine jirati di fama singafanna nagesa tafarinis I think rakinda teknika tin debe senon dandene amma ga numaf nagesa tu jira ha sai kan kere fu ratti waye herman queen twitter sai ratti jacha ture abiye malgodi stepe akami foddo inso datini tufufi addunyani aka jarri kun jarri TPLF aka fraud tan jeceni fayedame wonni dan it's a fraud jede aka tani tidamaka me jirawan tatefi ummanni addunyada sidu ka jira jabaddu tarkanfi barbatso tan fudaddo anjedo tweet gode tanumadda bale atumarra na katifuftu fedete negesa ega de challenge heddu tu jira salpamiti wanan ma biye ne gatu akasuma mo challenge qofamiti danqa qofamiti hal limijata len jirajeccu hala addunya ne tijirtu sanin rakase hala biye ke sa umman leni yotikate optimistic cautiously optimistic bifata en le chali ufe ganno dan de garajrani de garochuni yo inni tarkanfi gara sirriti fudate wangari ka godu tate umman ni duka dabbechu daf gara kamito you ready cases alahis jechu amma achibra gonta dina dabaltu garu biye kesa amma ref tanayu mal daga police oromia tiyu ada bushoftu kesa tidajrane wanjedu hidan police oromia hojjeto to oromia woro pido kestiran hedduni sani hidamu jirane jechu sa kanat e gumenni durata dawi te le fleme so hala majru kana kesetti halle mijata juruf danqa jiru kana keesat ittifayedame abiy one realistic ta imal gochu danda jette yad achumani tifufi nagesa namicha qallich herman koini jedanu sani himfitanne himbufanne namis wonni nijedu tarkafile jajjabdu fudatsu tarkafiyo jedu gara demokrasi kun kana ichun wan akka motumma ceumsa mormito tonda waliyamu policy haria biyesani fichu ala ademsa haria ademsa haria hojmata haria dirir surat hawasa addunya sibirejira nu sibirejira wan dande tchufan gara jijirama biyesan gara tri jijiru ratti tiye paduti takafi jejjamdu fudaddu kaje amme jechu namne kun kana qofa njenne herman kun kanandura wala madametu malje de mumich ministera haray ethiopia satyo ufeje wonni godamu qabu je de hala amma jirutti biyisun fuldura demu dandettu wayane lembiye sambulchu dandettu wonni godamu qabu motumman cumsa jarame blannon haka qabeessa fi bilisa ta igaggeeffamu qaba jechuun mormitoonni hundu hirmaatanii filannoon haka qabeessa fi bilisa ta igaggeeffamu qaba isa kana wayyaaneen isa kana fudhachuu qabdii jedhe inni lammeessu ammoo mormitoonni biyya sanii ammoo yoo filannoon haka qabeessa fi bilisa gaggeeffameen booda yoo gara angoo dhufan warra wayyaanee kana yakka isaan haga ammaa uumaniif aka seerattin eesine yookaan akka yakkaan isaan hin himanne isaanisi garanti waastinna hakennani fiha wobi hakennani jechu wobi akka ta'anu ha himani jarrimmo ijaarsa haala wantu maca umsa ijaaruufi tole haa jedhani ka jedhu bifa kanaan
biyya san gara araaraa fi nagayaatti biyyi sun akka dabartu haa goonu godhamuu qaba jedhee lafa ka'e jechuudha. Waan kana fakkaatu kanaan dura maal jedhee tiwiiti godhe hirmaan koon mootummaan Ameerikaa TPLF nu haa gaafattu nuti mootummaa ce'umsaa goonaa ijaarra waamna. Konferensii guddaa ka hunda hirmaachisa waamna TPLF nu haa gaafattu jedhee VON dubbisaa turte. Maaliif jettee kana jennaani isaanillee rakkatanii jiru ni fedhu nu ammoo waamuu hin dandeenya waan jedhu wayii dubbachaa ture jira jechuun haala biyyi sun fuulduratti ittiin tarkaanfatu dandeenya. Tiwiitii xiqqoo tanaan waan ta'e lafa ka'aa ture jechuudha. Ammallee qorannoon garaagaraa ka jirtu akkaataa Saawuz Afrikaan sirna apaartaayidii keessaa ittiin baate irratti Itoophiyaallee sirna apaartaayidii sanii waan wal fakkaatu haala araarri ittiin bu'u akkaataa Mandeellaa fi Deklerk jechuun dura taa'an sirna apaartaayidii Saawuz Afrikaa ka ture pirezidaantii ka ture haala inni Mandeellaa wal dubbatee deeme sanitti gara duuba deebi'anii haaloo atoo waliin baane. Nageenni biyya san keessatti akkaataa itti bu'uu danda'u irratti haalli mijatuu qaba ka jedhu yaadi guddaan jiru isa kana. Maanii fi jarrilleen humna waraanaa sarkaa qabdi, humna tikaa sarkaa qabdi. Inni kun sirraahee biyyi sun fuulduratti tarkaanfachuudha. Fuulduratti jechuun sirni uummanni abbaa aangoo siyaasaa ta'u, ka uummanni abbaa ofii fedhe, jaarmiyaa siyaasaa ka ofii fedhe gara aangootitti filannoodhaan fidu. Sirraa'ee nagahaan jechuudha. Aangoo walirraa tokkorraa gara tokkootiin nagahaan darbaa deemuun kun akka itti fufuu dhaabbataan itti fufuu danda'u jechuudha. Biyyi sun nagaa taatee diinagdee illee guddachaa fuuldura duubatti deemaa ziirootti gabbu'aa ka'uu adoon ta'in haala sanitti akka deemtu araarri tokko bu'ee bifa sanitti dabruu qabdii ka jedhu addunyaallee tanarraan laaluu jirti. Maaliif jennaan sirni amma jiru kun sirna apaartaayidii Saawuz Afrikaatiin wal fakkaata. Haalli sun mijatuu qaba ka jedhu. Then Dr. Abiy hojii isaa guddaan ka ta'uu danda'u maali? Yoo nama jijjiiramaa ta'uu ka fedhu ta'e, qaama jijjiiramaa ta'uu ka qabu ta'e, sirnootuma akka kanaa keessa warri tajaajilaa ture ka jijjiirama fideen jiran addunyaa irratti. Fakkeenyaaf Seresee Kaama yookaan namni biyya Botswanaa jedhamtu jijjiir yeroo sirna gita bittaa Ingilizii keessatti nama dhimma alaa irratti ministeera ka ture, booda irratti muummicha ministeera ka ture sirna san mormee irra qabsaa'anii gita bitta koloniyaalizimii British eega baasaniin duuba biyya Botswanaa jedhamtu san ka British jalattu diinagdeen isii duwwaa turte. Diinagdee isiis, siyaasa isiis, hawaasummaanis waa hundaan jijjiiree akkuma Mandeellaa fa'a addunyaa irratti. Hoggantoota mul'ata qabeeyyii ka jedhaman keessa ka addunyaan dinqisiifatte keessa Seresee Kaamaa nama tokko. Seresee Kaamaa nama Botswanaa hiddaan gadi dhaabee yeroo inni dhufu dhibboota keessaan ture. Namni digirii irraa eebbifameeru. Digirii jalqabaa namni qabu Botswanaa keessa. Isa san kumootaanii fi gara miliyoonaatti ka jijjiire tokko nama akka Seresee Kaamaan jira. Kanaafuu namoota akka kanaa keessaa ta'uu mul'ata akkasii kana yoo qabaate jijjiirama fiduu ni danda'a. Muratee yoo itti deeme uummanni isa bira jira. Namni alaallee ka keessaa nulleen isa bira jira. Hawaasi addunyaalleen akka amma jedhu jirutti isa bira jira. Nu'uuf yookaan uummata Itoophiyaatiif uummata Oromootiif jedhanii adoon ta'in biyyoota akka Yuunaayitid Isteetsi falleen dantaa achi loltuu Itoophiyaa fayyadamaa jira waan ta'eef dantaa san waan qabanu. Loltuun sun otoo hin diigamne yoo akka kanaan sochii uummataatti deeme wanni hunduu ni diigamti. Sun otoo itti hin diigamne aangoonii fi jijjiiramni akka dhufu fedha waan ta'eef ni deeggaru. Kanaafu isaan nama akka Seresee Kaamaa ta'ii jennaan. Namnooti akka kanaa ka biraa namni biyya Turkii jijjiire. Namni Kamaal Mustafa Ataturkii yookaan Ataturkii jedhamu nama akka Kamaal Mustafaa fa'a Turkii Otomaan Empaayirii irraa gara Rippaabilikiitti jijjiire. Diinagdee isii jijjiiree, siyaasa isii jijjiiree, siyaasa isii amantiirra bilisa akka ta'u, sekulaara akka ta'u godhee Tarkii akka sadarkaa biyya Awurooppaa akka geettu ka godhe nama Kamaal Mustafaa kan Kamaal Ataturkii warra mul'ata qabeeyyii addunyaa keessa maqamuu hin danda'e carraa hin qaba. He has the opportunity to change Ethiopia because haalli jiru carraa isaa kenne kun garuu salphaachuu muti. Danqaan eessarraa itti dhufa? Danqaan paartii inni keessa jirurraati. Danqaan warrumanni warra ilaalcha demokirasii revolutionary demokirasii kanaan xaxameef haalli hojimaata sanii
haalli jaarmiyaan inni keessa jiru kun bututaa fi tortoraa ta'uun isaaf hin eeyyamu. Garuu wanni takkaan kiliirli beekamu takka yoo achi gubbaa ba'ee faayitii inni godhu keessatti yoo naannoo Itoophiyaa cufallee jijjiiruu dhabaa naannoon Oromiyaa bilisatti socho'uu hin dandeenye yeroo ammaa kana. Maaliif dhiibbaan qara federaalarraa akka fedhan godhan sun akka fedhan ittiin dhuftu. Kana jijjiiruuf humna tikaarraa xiyyeeffachuu isa qara rifoormi godhuun dirqama. Humna miliitarii irra xiyyeeffatee isa kana irra jijjiirama fiduun dirqama jechuudha. Aangoo heeraan isaa kenname is a commander in chief jechuudha. Akka heeraatiin itti gaafatamaan ajajaa waraana biyya sanii ka ol aanaan isa. Itamaajoor shuumii isattu shuumaa isattu buusuullee jijjiiruullee danda'a. Humna tikaallee haa ta'uu biyya san mataan mootummaa biyya sanii nama kana waan ta'eef namni kun sabni biyya sanii saba Oromoo qofa osoo hin taane sabni marti bira jira. Bira dhaabbatee jira. Haasawaa inni kanaan dura haasawaa tureen namni kun nama mul'ata qabu, nama nagaa jaalatu, nama saba biyya kanaa tokko godhuu danda'u, nama biyya sana jijjiiruuf mul'ata qabu kan jedhu nami hedduun itti amanee jira waan ta'eef carraa kana hin qaba. Chaaleenjiin ammoo achumaa jirti. Chaaleenjii kana irraan tarkaanfatee dhugaadhaan biyya kana jijjiira yookaan seenaa ni dalaga yoo jedhe guyyaa shanis haa ta'u, guyyaa kudhanis haa ta'u carraa kana argatee jira. Namni hedduun ka gammadee fi Oromoo keessaa muummichi ministeeraa ka jalqabaa dhufee ka jedhu qofaan namni hedduun gammadee jira. Akka gaafa Obaamaan biyya Ameerikaa keessatti aangoo qabatu namni gurraachi hedduun gammadee ture. Jookii tokko jira nama gurraachi naannoo White House kana dhufee iyyee jedhan. I want to talk to President Bush jedhaa iyyaa jedhan namni gurraachi wayii. Obaamaan filamee jira beeka. Obaamattu jira masaraa keessa. Inni immoo Bushii dubbachuu barbaadaa jedhaa iyyaa naannoo san deemaa jedha. Innaan uummati naannoo san jiru lakki amma Bush hin jiru amma bara pirezidaantiin Obaamaadhaa jedhaniin. Innaan I just want to hear that jedhee jedhan. Just pirezidaantii ta'eera uuma jedhu san dhaga'uu fedhee. Fiigalee waan fidus fiduu baatus namni gurraachi tokko pirezidaantii ta'ee wanni jedhu sun callaanu naaf hin gahaa jedhee jedha. Maaliif wanni kun gama tokko gurraachi ta'uu hin danda'u waan jedhu ture waan adda addaa akka namni gurraachi dandeettii hin qabneetiin waan laalu sanumaafu maquma sanuu jaalala fedhee irraa gammadaa ture jechuudha namni gurraachi. Innaa namni kenna gargaariin namummaan kenna achi seenaa jechuun waan guddaa jedhee gammadee jira. Dhugaadhaaf sunuu waan tokko akka danda'amu argisiisuu waan tokko garuu. Akka jedhame inni amma ka jalqabaatii mootii inni kalaalamuu danda'uun hujii ammaa achi hojjetuu madaalama. Guyyaa shanis haa ta'u, waggaa shan, waggaa lamas haa ta'u, ji'a shan yeroo achi seene san hujii qabatama qabu, hujii jijjiirama qabu, hujii seenaa qabu yoo hojjete inni nama seenaa qabeessa ta'a. Kanaafuu namni wanni haaraa jalqaba haaree lafa ka'uu qaba jedhee amanan hundee ijaaruu danda'u qaba. Fiigalee hundee wanniin biyya sanii takkaalleen hundee hin qabdu. Waan hundee hin qabne kana hundee itti tolchee jalqaba haaraa godhuudhaan hundee haaraa akka ijaaru biyya san keessa araara buusuu hin danda'ama. Namni kun carraa waan biraa dhiisiiti. Uummati biyya sanii waan dabre dhiisee walii araaramee bifa haaraan akka biyyi sun deemtu nama akka mangistuu Alamaaraami ka baqatee achi jiruyyuu biyya fiitiin galee akka du'u godhuu hin danda'a. Maaliif araara buusanii jechuudha. Kana jechuun ka duraa qofa don ta'in warra amma mormee ala jirullee yaamanii ka duraaniillee yaamanii araara buusanii walii araaramanii biyyi sun hundeeffama haaraan akka fuulduraa deemtu godhuu hin danda'a. Kanaafi kana godhii seenaa hojjadhu jedhee dhaamuu barbaada. Hayyee haalaan bareeda nageessa waan hedduu kakkaafte atiinka Dr. Abiyyee fi akkasuma tiimiin isa wajjin jiru. Carraa gaarii argatanii carraa biyya sana jijjiiruu qofa miti jechaan fakkeenya dimokiraasiin yoo biyya sana keessa dhufee jedhe atiin keessaa huyoo kara hoggansa uummata Oromootiin jechaan nama uummata Oromoo keessaa baheen sagalee isaa ta'ee haala biyya sanii jijjiiree jedhe biyyi sun dhugaan dimokiraa ta'uu deemti. Carraa bareeda qabanatti fakkaata Itoophiyaan sun eega dhalatte eegalee. Biyyatti obboleessa aangoo fajjeessu, biyyatti nagayaan aangoo walitti dabarsanii hin beekne, biyyatti wal fonqolchaa dhiinni jigaa haga yookaan teessoo irra taa'anii du'anii akka mallasii yookaan immoo akka Haayilasillaasee teessoo san irraa jaaree achumatti odoo eeggatu irraa badu minilikilleen teessoo isaa irra du'e warra achi duraallee wal fixaa obboleessa ajjeessaa aangoo irraa fasga'anii
I think amman kana yo oromon hala kana litifufe abiyi wani ra'e game wani ra'e ga mugode tar kanfilet cimo kahin sodatin malif sodat an wanted of tunjurt sadar kan am tigaha me kunu yu sodat an ala falmatani qeron falmate umanni falmate you know credit leke no fi barbacha tim lemman dugam falmatani ta ali accicceni tiwan kun karga be male akan matti fudani hoda amma quarantine ni jadani wa nakka gifti to kotti ken name mi ti qabso dan dufte so ta itan tulle worri accike sa danqati ta wonte refati jette jarmiya masantu hojima ta kara jarmiyan sunne godutu danqati ta worro ta accike sa wanagar antana ture ittifayyada ma turen itti jechan biyesan dun fan qabatani wannan akka qabeenya dunfa godani nyaata turan warrasantu amalle halle suna kan jijjiramne wani mfene fi danqati ta ajeccuda tafari na dage ta me yeye nage sanan wa wai dubbate jira ega jijjiramne biyesani dufu you know even nage nya wannan nage na East Africa or Africa Horn of Africa ma wahid wal qabate America biye broadcastulle nagennu masanu kaje qature worrota nagenne sanin ra faida argatu is particularly with the TPLF commandero ta isanitu nagennille hagata ko bakka nagennin jirre san itti ol guddisani akka nagenni sun derenu hammatu godani garana yodu fan nutu nagenne kana tisajira wa najedu ne ango kanar raturani I think one term man ko enille jedu fraudin jara ittibarame jira wanti jade kana kana ke sa wande manifi a nage sa wanta ko kase ture obbota fari garake tedufa biye sa nake satti arar ribu uda qaba you know the vicious cycle kun ku fise egasi amalle kajala ane ditate ka gubbar juru ammo isa kajala juru san accikabe accinis gafa dadabe ku fe acci kun ku fise vicious cycling kun bakkato ko ti dabaccu qaba enuma hu yu haga mangisto ay lamaramu yu hade bisani biyesati do wanje duda erman ko ni le mal jado worota mati pelle fangor rejran kanalle ni somehow negenni boye garanti way kanname fi wobi way kanname fi aka gegere rakin rangenne naga sababa naga busu tifjecha wan atikafal to antef kanagona dan amma ga maybe kana walqabatu danda makaletti farhan video san argisi suni danda makalette koratokko tuture kora nagenya af democracy jedu kora kana irratti jarsoli biyesenke sa heddo likabani rani jarsoli oromos likabani jerani sirba afan oromos dihesani achiratti abais ayetif dabrazioni leyo walin shubisan gara television isani tin dabarsa turani argine jira mal jettame kanarra mal barbadan garami dem barbadane ti wankana ka godan an hagar a haga gadi dem turba kana yo hogganton ti pele fagaba ali afan oromo ti shubbi sanan argem be ku shubbi sanis ka tiben particularly ke sabasani dam sawiya ka dabarsutti kayan argem be ku me hala kanar ramal jetta bota fari yeronte nalle dumachu jetti gabab sine akka ti fitnutti me ega wangari wayi kaste atise nagesanisi selawan kanarrate baye to ndubatte baye natitola garu yerob racharana nargate jere yada kesattu yu karajjira matin fidani kanachuna gababu matte wanin jechu barbadu karajjira matin fidan kana jijiramni karala madufa atise cheterta tokko karari revolutioni dufa tokko karari reformi dufa kara warraksa yokin dimo revolutioni gadu fusuni ugumatti hunde da wan hunde jijjira kincaccapsa completely jijjira wansan inni kuni completely jijjira jachun hacuccani timfufu echumit wan bayen wan nuti himbarbanne himfene yo etifufa nargina fakenya American revolutioni furadu kuda torba torbata mi jage gefame American aka biya belisata tu gode jira America guddo gode era garu garbu mamballesine French revolutioni furadu
geggeeffameera haala gaariidhaan waan baay'ee balleesseera siistama poolitikaal siistamii haaraa amma addunyaa guutuun itti fayyadamu kana dhaleera garuu garbummaan hambisne yeroo sanitti. Acuuccaa dubartii hambisne yeroo sanitti. Kan Ameerikaa acuuccaa dubartii acuuccaa sanyii hin hambisne. Kan Raashaa fudhattee yoo ta'e it was successful revolutionii cimaa ture milkaa'aa ture garuu acuuccaadhaan dhufe Istaaliin. Nama miliyoona 25 akka fixu kan godheedha. Jijjiirama biraan finne. Gama biraatiin immoo riifoormii gaafa laaltetti riifoormiin giraajuwaalii but surely. Suuta dhufa garuu dirqama. Suuta dhufa riivoolishiniin siistamii jijjiira. Siistamii sanarratti xiyyeeffata. Siistamii tokko guutumaan guututti sirna tokko caccabsitee balleessitee sirna biraatiin bakka buusu jechuudha. Riifoormiin immoo haaromsi haala jiru san keessatti seera jiru san keessatti wanta jiru san keessatti hojjechuudhanii bal'ifachuu jijjiirama fiduu achi keessa even seeruma sanuu mataasaan jijjiiruu. Yookiin sirnuma san mataasaan jijjiiruu dabalachuu danda'a. Kana keessatti qabsoo dubartootaa yoo fudhatteette qabsoon dubartootaa dubartoonni warra dhihaa keessa jiran dubartoonni faranjoota amma hanga pirezidaantii ta'uu gaanquudhi. Kaleessa barbara 2016 dura mirga filachuutiyyuu qabanii ture. Ingilizii keessatti sochii karaa nagaatiin godhaniini kan waan guddaa argachuu danda'an. Hindiin bilisa kan baate fi hindii dimokiraatayiz kan godhanii karaa kanaani. Saawuz Afrikaa Maandeellaan kan bilisa baase fi kan dimokiraatayiz godhe karaa nagaa kanaani. Akkuma nageessan jedhe Dr. Abiyyi fiigaa biyyoota biraas muuxannoodha. Akka isaanii ta'aniif ispeeshaali Peeruun akkamitti sirna nama nyaataa. Biyya sanii jechuudha. Yeroo sanitti nama ture Pinooshee jedhamu very known dictator South Africa keessatti isa jala garam akkamitti akka dimokiraatiitti deebite akka dhiifama walii godhanii really is heart touching amma waan nageessan jedhe kuni waan garaa nama nyaatudha. Hundumti keenyayyuu diinummaa dhiisnee. Wal abaaruu dhiisnee eektiraan diina keenyaa misiraan diina keenyaa arabni diina keenya maali yeroo hunda diinni nutti baay'ate jechuurra fira baay'ee qabna jennee firummaa saniin taa'u eektiraa wajjiin araaramuu warra mormitoota siyaasaa bifa kamiin iyyuu jiraniin araaramuu. Tigroota egaa karaa adda addaatiin waan baay'ee miidhaa guddaa geessisaniiru. Dhugaadha hin ulfaata gara keessattuu mirga namaa yookiin immoo haxaanoo laalteette namni nama miidhe adabamuudhuma qaba. Garuu adabdee waan gootu hin jiru waan argattu hin jiru. Afrikaa kibbaa keessatti sanitu ta'e balleessaa ta'e saniif dhiifama wal gaafachuudha. Garaadhaa dhiifama wal gaafattee achiin booda uummata nagaa dimokiraasii dhugaa filannoo gaarii bakka diinagdee hundi keessatti hirmaatamu dorgomaa ta'e ijaaruudha kan isarraa eegamu kan nurraa eegamus. Isa maqaleetti walitti qabanii sirba afaan oromoo sirba Seefuu Baqqalaatiin sirbuuni is miningilas sana hiikan qabu. Ishii dhuma durii san deebisanii fiduudha. Ergaan ishii uummanni oromoo nu jaalataa nutis uummata oromoo hin jaalannaa kunoo injooyi gochaa irratti gammanna laal hagam akka oromoo jaalannu maqaleetti kunoo siidaa wareegamtootatti walitti qabni abbaa isahayyee Dabra Tsiyoon sirba keessaniin sirbu. Waan akkasii kun hin hojjetus hiikas hin qabu. Lammaffaa immoo namoota muraasa nama 200 walitti fidde namoota si fakkaata yookiin si mormuu hin dandeenye walitti fidde konferensii nageenyaa fi dimokiraasii waan jedhamu hiika waan hin qabneedha. Kanaa miti nuti kan barbaannu. Duraan dursee mormitoota nama si mormu. Dubbisuudha malee nama diina koo jettuun isa sana fira godhattee egereen keenya egereen biyyattii sanii maal fakkaachuu qabarratti mari'achuudha malee nama yeroo hunda waan ati jette eeyyeen siin jedhuun kootiin araaramna jette yoom walteeti kan araaramtuun. Waan hiika qabu miti. Kanaaf iyyuu
otoo kanatti deeme inni guddaan Dr. Abiyyis har'atti miti har'atti irraan eegnu yeroon kennamuufii qaba har'a boruu iftaanii waan kana hundumasaa jijjiiri jechuun miti sammuu namaa jijjiiru waan barbaaduufi gradually waan ta'eef qabsoon karaa nagaa reforming gradually waan ta'eef garuu qabataman safarame akka isaan jedhanitti akka adawaawiin jedhutti akka opiidiyoon jettutti safarame bara kana kana jijjiirre kana fooyyessine ummata keenya mari'achiisne ummata keenya hirmaachisne sagalee isaanii dhageenye bara dhufummoo kana goona iftoomina hunduma caalammoo paartiin isaaniitiis fooyya'uu kan qabu inni guddaan seentaraal dimokiraatisiizm an jedhamu san of keessaa baasanii darbu rifoormiin ishii jalqabaa isheedha maaliif inni hunduu sagalee qaba dhaga'amuu qaba soori. Nolakila haalaan bareeda hedduu galatoomii baayzawee jidduun beeksisa qabnaa farhaan beeksisa san qopheessi waan amma tafariin jedhe ka gara sirbaan ummata haga tokko soobachuu yaaluun waan ta'unatti hin fakkaatu yoo dhugaan jijjiirraa barbaadanii jedhan ummata keenya ka ajjeessaa jiran ka karaa komaand poostiitiin agaaziidhaatiin ajjeessaa jiran waan qabatamaa ta'e waan mul'ataa sana gochuudha qabani. Yookaan poolisii amma hidhan ummata hidhan kunniin dhaabbachuu qaba malee harka wal qabatanii sirba oromootiin sirbuudhaan nu tokko nu wal jaalannaa rakkina walirraa hin qabnu wanti jedhamu fudhatama hin qabu. Gara kaaniin ammoo Dr. Abiyyi dhaamsati dhaamte sunillee atiin keessaa komaand poostii kana of duuba deebisu waraana kaampitti galchu poolisii oromiyaa akka qarasiin dura. Reformi ta'e uummata bira dhaabbatee deemaa jiru san haala saniin itti fufu waan qabatama ta'an warroota hidhaa jiran hagar'aa bakka buuteen isaanii hin beekamne illee hedduutu jira kumaatamaan jiranii eessatti hidhamanii du'anii hin jiranii hin beekamne isaanii jira kunniin waan qabatamaan arguu deemnu egaa mee jidduutti beeksisa tokko fudhanneeti walitti deebina dhaggeeffattoota keenya gara farhaanis hin dabarsa. Yoo qophii ta'ee jiraate beeksifne. Hawaasa Oromoo US Ameerikaa magaalaa Minneapolisii fi naannoo Ashii jiraattan maraaf. Waldaan hawaasa Oromoo fi koreen deeggarsa uummataa OMN. Hunda duraa baga hundeeffama waggaa arfaffaa OMN'n isin ga'e jecha magaalaa seena qabeetti OMN itti hundeeffame Minnesotaatti bitooteessa 31 bara 2018 waaree booda sa'aalama irraa eegalanii hanga galgala keessaa sa'a 8 sagantaa kabaja ayyaana hundeeffama waggaa arfaffaa fi. Tuumsa OMN qopheessanii kabajaan isin affeeraniiru teessoon AIDS Event Center 820 14th Avenue North East Columbia AIDS Minnesota 5521 Minnesota. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan nu quunnamuu dandeessu. Sagantaa kana irrattis xiinxalaan siyaasaa fi daayirektariin OMN obbo Jawaar Mahammad, Piroofeesar Isqeel Gabbisaa, Dooktar Biraanuu Leenjisoo fi miseensa boordii OMN fi barreessaa fi gaazexeessaa Jaafar Alii argamuudhaan hawaasa Oromoo waliin adeemsa qabsoo Oromoo fi karoora hojimaata OMN gala fuulduraa irratti marii kan taasisan ta'uun beekameera. Marree kottaa OMN tumsuun immoo qabsoo mirga abbaa biyyummaa Oromoo walii galaa tumsuudha. Koree deeggarsa uummataa OMN Minnesota. Hayyee egaa galatooma daawwattoota keenyaa beeksifni amma argitanii jirtan kun dhaloota OMN waggaa 4ffaa isaadha Minnesotaatti kabajataa jira. Egaa jijjiiramni biyya keenya keessatti dhufe jijjiiramni har'aan tana nuti illee irraa haasawaa jirru
keesa ka gumata gudda gode tora jalqaba tijechu dande dandaw dande jechu dande nya a oy menneda isetti dufne amalle tumsanne hoje media kun beka gafa democracy lenjrate wanti ulen democracy tisanke sa tokko inni guddan media da yo media wala ba hinqabanne worronni angorre jiran worronni biye bulcha jiran seram biye bulcha jirani aqam bulcha jirani kagadi base akka isan karar raqajelani de man kagodu media wala ba tejecho hujin oymen yo oromia len bile sabate biye sinlen tasgabbi argatte deranu jabate ittifafu dakaba oymen ko famete media wala ba kamotu kana bira dabanne jabesun nurratti fardi jada ega garaketti do fa negesa marite nalle amma garat muratti demna me mal tu hafe mal dama wanjetu walumakka beti damse do fa duma kasita ufi yero daqiqa lama gasaditti sanino do nugo labde garaketti heddu galato me ahmed amma wanuma mumicha ministera ara amma hegeriga parlamar rabbahe parlaman yo mude muda me jenna haga siyasitti itigafatama qandurata a party ta e tarkafti wani ni fudatu qabajede anamanu ke sa tokko labsi yero muddamata na kasu because labsi yero muddama kun wan heddu ummati heddu timi damajira bulchinsa warana jala galche jira ummata biyitti wan nage hafidu donte wan nage borsu wan ta si kasun fardi dai dai amana inni biramo hidamtota siyasa ka duranille hin hi kamin duranu man hidat hafanille hata u hara amman tan hidama jiran isan kan hi ku inni biramo wanaka labsi farashurur ke summa ka media ka civic organizations yo kan jarmiale civiki ka addadarat charities and the civil society and the charity law jedam isan kana labsile akana kana kasuratto jechu ndi kasun dirqama jechu jalqaba hareyat jijiru dandau qaban jechu wanka so isan kana jijiru amasi jarmiale democracy utubata kana ka media bilisa godu akka oromia kaysa obn godan mediale bilisa godu humna woranati fi humna tikati fi kana meesha partii ta urra meesha ummata meesha biyya akata anutti humnuraana isaan ka partii ra bilisate e akata utti reformi akasi goggodun boardi filanno reformi godun wantoti kunta ufigaru mari woli galat jiraachu mormitota fi nama biyi sun biyatiya biye san jijjire jede wora ijaarame hundaayu woli mari godamun dirqama jechu so kanimmo namoni yakka garagara qaba yakka garagara rawo kana mota ajjesan ka namota hirira ban ajjesan ka buqa gara baha oromiyati gaggefame liyu hayli dan de garani ka godan generalota ta anu angawota ta anu namonni yakkarawatan gafatamu qabanjechu gafatamu namota kana seeran gafachu qorannon aka gaggefamu mota gamto manira qamni mirga namoma gafate jira seene qoranno gochu isan kana eyyamu qorannon qaama bilisaatiin gaggeeffame yakkamtoonni seeratti akka dhiyaatan ka kontrobaandistoota haa jedhanun haa ta'u warra saame haala adda addaati qabeenna mootummaa qabeenna ummataa saame namoonni yakkamtoonni akka seeratti dhiyaatan gochuun barbaachisa. Kanaafuu wantoota tarkaaffilee akkanaa kana fudhachuudhaan jalqaba haaraa godhuu danda'uu qabanii wanni namni kenna beekuu qabu sochii Oromoo kana keessa yookaan Oromoo pirootestiin Dr. Mararaa muummicha ministeeraa nu godhaan jenne, Lammaa Magarsaa muummicha ministeeraa nu godhaan jenne, Abiy Ahmed muummicha ministeeraa nu godhaan jenne gaafii Oromoo protesti gaafii torba kaase. Gaafii torbaan kana keessa lammaanis Dr. Mararaa yookaan Obbo Baqqalaa Garbaa yookaan Abiy keessa hin jiranu gaafilee kana keessa. Angoo muummicha ministeeraatiin nuun mala gaafiin jettu jirtu gaafii ofiin of bulchuu qabnaa jedhu jira. Gaafiin ofiin of bulchuu akkamitti dhufu uummanni. Bilisa ta'e nama isa bulchuu danda'u jaarmiyaa isa bulchuu danda'u filachuu danda'u haala san mijeessuudha malee ebelu muummicha ministeeraa nuu ta'een ga'aa miti uummanni ka gaafate olaantummaa seeraati malee olaantummaa nama tokkootii muti ebelu ministeera naa ta'u ebelu muummicha ministeeraa naa ta'uu muti uummanni yoo akkasii yaadu ta'ete dogongora har'a Abiy ta'e bor nama ofii fedhu
hilannoodha adoo hiriiran bahin adoo jeequmsa biraatiin lubbuun nama haa meeqa adoo hindu'in sagalee ofii callaadhaan yeroo yerootti kafedhe ol baasee kafedhe gadi buusu akka danda'u haala saniin mijatuu qaba. Uummanni kan qabsaa'eef sana malee ebelu naa ta'uu qofaa miti. Ebelu naa ta'uu miti. Kanaafu namni kun olaantummaa namaa, olaantummaa paartii siyaasaa akka ture san jijjiiree olaantummaan ka seeraa, heeraa fi seerri sirnaan akka hojjetu haala kana mijeessuuf biyyattiin nagaa fi tasgabbiin yookaan gara araaraatiitti jijjiiramu nama gara waliigalteetiitti akka deemtu haala kana fiduu danda'uu qaba. Jijjiirama kanaaf haala mijeessuu danda'uu qaba waan ta'eef wanni guddaan godhamuu qabu kana isarratti xiyyeeffatamee hojjetamuu qaba. Uummanni keenyallee san beekuu qaba. Nami muummichi ministeeraa yeroo jalqabaatiif ta'ee yeroo maal maal wanni jedhamu jira okey waggaa 27 sirna Adwaawii keessatti yeroo jalqabaati. Garuu muummichi ministeeraa akka ta'e kan jalqabaatii muti warra akka Tasfaayee Dinqaa muummicha ministeeraa ture. Warrummaan abdha nuti sirna akka Oromootitti nu Oromoo jedhanii hin jenne malee akka dhiigaatti yoo laalle namoonni hedduun muummicha biyya san bulchan dhiigaan Oromoo turan. Namoonni hedduun jechuun sirni sun akkaataa sirni sun itti ijaarame isaanii hin eeyyamne yookaan isaanuu sadarkaa gadaantummaa sammuurra saayikoloojikaal wanni waan jiru hin turre. Maybe kun nama dhiigaan Oromoo ta'irraa ta'uun hin danda'amu waan jedhu yookiin sammuu namaa keessatti. Oromoon nama akkasii hin qabdu yookaan hin danda'amu waan jedhan san cabsuudha. Xinsammuu uummata keenyaatiif gaariidha yoo jenne malee wanni madaalluun hojiidha. Hojiidhaan madaala hojii hojjetamurraan madaalla malee ta'uun qofti ga'aa miti. Kanaafuu ta'uufillee miti kan qabsaa'e uummanni hojii fi qabsaa'e hojii itti aansee inni godhu hojii inni itti aansee hojjetu madaalla waan ta'eef hojii gaarii akka hojjetan wantoonni kun bifa kanaan deemanii gaafiin uummataa akka deebi'u barbaanna. Gaafiin uummataa hin deebine. Gaaffii uummataa deebisuudhaan hojiidhaan of haa mirkaneessu jechuu barbaada. Haalaan bareeda. Hedduu galatoomii. Obbo Tafarii na dhageettaa? Dooktar Tafarii. Dooktar Tafarii. Dhagaa. Okay. Gara keetti dhufa. Iskiriinii irratti si argaan jiru. Atis meegaa dhaamsa dhumaa maaltu hafe waan jedhu sani. Dhaamsa san dabarfadhu daqiiqaa 2-3 keessatti. Egaa si qophii kenna goola buu deemna. Ameerikaa magaalaa Miniyaapoolisii fi naannoo Ashii jiraatan maraaf waldaan hawaasa Oromoo fi koreen deeggarsa uummataa OMN hunda duraa baga hundeeffama waggaa arfaffaa OMN'n isin ga'e jecha magaalaa seena qabeettii OMN itti hundeeffame Minnesotaatti bitooteessa 31 bara 2018 waaree booda sa'a lamarraa eegalanii hanga galgala keessaa sa'a 8 sagantaa kabaja ayyaana hundeeffama waggaa arfaffaa fi tuumsa OMN qopheessanii kabajaan isin affeeraniiru. Teessoon Heyt Event Center. 820 14th Avenue North East Columbia Heights Minnesota 55521 Minnesota. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan nu quunnamuu dandeessu. Sagantaa kana irrattis xiinxalaan siyaasaa fi daayirektariin OMN obbo Jawaar Mahammad, Proofeesar Isqeel Gabbisaa, Dooktar Biraanuu Leenjisoo fi miseensa boordii OMN fi barreessaa fi gaazexeessaa Jaafar Alii argamuudhaan hawaasa Oromoo waliin adeemsa qabsoo Oromoo fi karoora hojimaata OMN gala fuulduraa irratti marii kan taasisan ta'uun beekameera. Marree kottaa OMN tumsaa. OMN tumsuun immoo qabsoo mirga abbaa biyyummaa Oromoo waliigalaa tumsuudha. Koree deeggarsa uummataa OMN
Minnesota. Ayega Dr. Abiye Fani se erga murasan kaba ega inni dura kuma nagesanis kase arara inni dura arara kada duran durse abicha kesa matasa abicha kesa duran durse opidio kesatti jijiramni dirqama akatai mulisun argisisun haromsi dirqama akatai argisisun hundumayu akka walqita lalufi agenda guddan haromsa tawakkab ha oton haromin baraka nakeessa dergaggeessa kasitti kakaykana dergaggeessa kasitti gurmaykana gaggeessu nakkan denda amne kana ubachisu qaba lamafa adawawi kesayu matasatin arar jiraachu qaba abalu akastay otontain hundu mafiyu qetatawu qaba derbesimo hawasa balda biyetti kesas akasuma arar busu qaba kanafi walitti ufeyni ummatota kuni cimedemu qaba ammanachi abalu akana naftanya timkitanya mali ipo mal oftula wanjeda mukan dagawun barbanno ummanni biyyattisani walkabaje naga wajjijiraachu qaba wajjinis deemu qaba kanaafi kanarratti towajjate gaariinatti fakkaata lammaffa mormitoota wajjiniin araaramuun dirqama maaliif mormituu jechuun diina jechuun miti ilaalcha addaa qabaachuudha ilaalcha addaa qabaachuun immoo ilaalcha ciccimaa lama keessaa ilaalchi guddaan bahaa jedha asirratti filosofii Hegel tokkoon kaasa Hegel thesis antithesis synthesis jeetikan inni kaa'u Dr. Abi synthesis inatti fakkaata naayyu warri jijjiirama fidan barbaadan jiru guutumaan guututti completely akka waan jijjiiramu gama biraatiin immoo lakkii waan tokko jijjiiramni hin jiru status quo nutti tole warri jedhan jiru lamaan kana keessaa waan bahe inatti fakkaata akka dhala haaratti kanaafiyyuu waan cimaan yeroo hundumaayyuu yaada garagaraa waldhaa fi even wal mormu keessaa bahaa kanaaf kana hubachuun gaariidha kanaaf diina biyyattiisanii otoo hin ta'in fira biyyattiisanii arguu barbaannaa biyyoota ollaa hundumaa wajjin eektiraa suudaanii hundumaa wajjiniin mormitoota siyaasaa shoroor keessaa jedhaman hunda wajjiniin shoroor keessaa hin jennu obboleewwan keenya shoroor keessaa hin jennu egaa kanarratti otoo hojjate gaariidha inni sadaffaa egaa diinagdee mirkaneessuudha maaliif hundumtuyyuu hirmaatee keessatti waan isaan ga'u keessattuyyuummoo ummanni miidhame akka oromootis as keessa akka affarmaatiif akshiniitti akka yaadamu hin barbaadna giraajuwaaliidha garuu kuni kan ta'u qabu yeroo dhiyoo keessatti egaa nageessanis kaasee labsii yeroo atattamaa sana kaasuu ni danda'a maaliif kan labsii yeroo atattamaa kana fide ministeerota kaawunsilii yookiin mana marii ministeerota Haayilemaariyaam malee kan Dr. Abiyyi miti inni haaraadha kan mudatu haaraa walitti qabachaa jira isaanitti dhiyeessee haalli biyyattiin keessa jirtu laalanii madaalanii mari'atanii achiin booda ummata keenyaaf gaarii miteedhanii otoo kaasanii gaariidha jedheetanii yaada kanuma wajjiniin egaa heeroonni xixinnoo garuu fooyyee barbaadu waliigaltee barbaadu akka seera farra sheeror keessummaa jedhamu seera mirga fakkeenya NGO civic organization jedhamu kana isa keessan tureyyuu agam akka baay'ee hacuuccaa qabu nan beeka isaan kana fooyyessu haala qabiinsa mirga namaa freedom of expression kana eeyyamuu hunduma caalammoo demokiraasii dhugaa biyyattiisanitti ijaaruun dirqaman jedha asumaan naa ga'u. Haalaan bareeda hedduu galatoomii atiink carraa gaarii qabaa irra deddeebinee jennee jirra Dr. Abiyyi seenaa guddaa hojjechuuf ofiifillee biyyaafillee ummata oromootiifillee naannoo saniifillee carraa kana itti fayyadamuudha wanti guddaan inni godhuu qabu tajalqaba nama inni kaabinee ijaaratu irratti nama inni kaabinee kana godhatudha. Ebaluun gammachiisuuf maal jedhanii hadi keessatti afaan warraatiin tawaasoo jedhanii tawaasoo jeneraala. Gosa kanaallee jeneraala godhuuf jecha callisanii akkanumatti odoo namni sadarkaa san hin geenye waan godhu. Ebaluu gammachiisuuf odoo hin taane abbaa fedhe haa ta'uu
isalle hadufu nama dandeetti qabu nama jijjiirama biyya sana keessatti fiduu danda'u nama ajandaa isaa dhugaan amantummaan onne irraa hojitti hiikuu danda'uun ufitti kaabinee isaatti walitti ijaaruu qaba. Kana jedha ati nageessa namallee waatu na hafee jedha daqiiqaa takkan dabarsine nageessa. Galatoomi waa wanni an jedhuu fedhu tokko uummanni keenna qabsoon teenna galma geettee jirtii muummicha ministeeraa ta'ine amma achi dhumate jedhee akka duubatti hin deebine akka caqqisee hin rafne jechuu barbaada. Warri kun sirna bututaa jiru sirna tortore keessatti aangoo ka sirna jiguu jiru keessa aangoo ka qabataa jiru sirni kun waliin garagalee wal nyaatee wal balleessuu danda'a. Baakaa pilaaniin nu barbaachisa dugda duubaan oo gaafas yoo. Achi keessa wanniin uumame because carraa wanni sun uumamu akka kiyyas more than 75% wanni sun inuma qaariti. Gaafa isin qaaritee fi jaarmiyaalee siyaasaa jaarmiyaa siyaasaa jabaa bakka bu'uu danda'u cimsatee qabaachuu qabaa. Haaluma kanaan jaarmiyaalee siyaasaa qabnu haa jabeeffannu keessattuu OFC inni rooliin gahee inni taphataa ture hin beettanii ammas waajjira babbanataa jira biyya keessatti namni. Uummanni kenna waan qabu cufaan riisoorsiin qabeennaan bira dhaabatee waajjira banatu bakka hundatti ijaaramee of qopheessuu qaba. Hin bilisoomne gahee jettanii akka hin ta'ine. Ka alaalleen hiriira bahu maalii jedhuun uummata labsii yeroo hatattamaa kana mormuudhaan yoo nuti humna teeneef innillee wajijjira waan ta'eef qabsoon itti fuufuu qaba. Galman geenne kanaafuu cimnee itti haa deemnu uummanni kenna bifa kanaan nu gahee yookaan immoo waan galma gammachuu qofatti wanni jedhu adoon ta'in. Haga jijjiirame dhufee hojiin jijjiirama arginutti dhiibbaa cimsinee itti fuufsisuu qabna. Obbo Abiyyi immoo dhumarratti wanni ani itti dhaamuu fedhu kanaan dura namni Naayijeeriyaa keessa Obaasaanjoo jedhamu kudeetaa godhee aangoo qabate. Aangoo eega qabateen duuba filannoo bilisaa geggeesse uummanni isa filuu didi. Uummanni filuu dinnaan hin bu'ee jechuudha. Namni filame aangoo qabatee waggaa shaniin duuba inni dhufee dorgomee jennaa uummanni hunduu isa file. Maaliif? Nama dhugaatti nama aangoon barbaanne biyya teenya dimokiraasiin nuu tattaa'e. Because kudeeta sadii afuritti wal faana ture Naayijeeriyaa keessatti. So Babangidaa ka jedha maalii ka jedha warri hedduun kudeetaa godhaa ture seenaa Naayijeeriyaa yoo laalte. Obaasaanjoon bu'ee jennaan uummanni baay'ee jaalatee isa waggaa shaniin duuba inni dorgomnaa hunduu isa file. Obaasaanjoon aangoo qabatee marsa qaraa filamee marsatti aanu marsa lammaffaa. Itti mi'oofteeti dheereffachuu fedhe heera fooyyessuu gaafa inni fedhu itti iyyanii buusan jechuudha. Kanaafuu akka Obaasaanjoo ka gara dhumaa kan inni ta'e adoon ta'e gara jalqabaa kan inni ta'e jijjiirama uummataa fiduu qofarratti adoo xiyyeeffatee akka fakkii warra mul'ata qabuu sanitti waan gaarii ta'a uummata kennallee hundaafuu isaafillee waan gaarii ta'a gara jijjiiramaatiin biyya san dabarsuu irratti haa hojjetamu. Uummanni kennammoo galma geenye jedhee of dagatuun qabu wanniin kenna itti fuufuu qaba. No, I think yaada bareeda dhumarraa dhaamte gaafuma bilisoomani iyyuu qabsoon tiffachuu qabda. Egaa bilisoomtee booda yoo galtee yoo teette namni aangoorra yoo dhufee jedhe jijjiiramuu mala. Warroonni lolaanillee biyya bilisoomsan akka isaan yaasiifaa fudha silaa biyyi bilisoomte guddattee uummanni jireenya gaarii jiraachuu qaba. Jireenya achi dura jiraataa jiranii gadi jiraachaa jiranii jechuu har'aan tan. Kanaaf yoomuu. Dhugaadha civic organizations jaarmiyaan siyaasaa garaagaraa lamaa sadii maaliif yoo isaan wal murkaa maal jedhan tokkuma jala deemuuni yeroo si laaffistee si ajjeeste kanaaf lamaa sadii jajjabeeffachuun bareeda because jarruu wal qabanii yoo tokko wal balleesse kaampeen olii godhanii yeroo ittaanu filamuudhaaf kanaaf sirri jala sararuu qabna. Feesbuukii irraa nama tokko mammaa ka bareeddu wayii lafa kaa'ee beeta komantii jalatti. Mammaa kasan jennee asumaan dhaamnaati. Sardamaan dhadhaadhaan hudhama. Sabbaraan dhagaa liqimsaa. Hattuuti boolla lama qabdu hin duutuu jedhani. Hattuuti boolla lamaallee duutu. Takka jalaa qabamtu taani galla. Exactly. Sunaalaan bareedaadha. Akkasitti hedduu galatoomaa egaa. Qophii keenya asumarratti raawwannaa daawwattoota keenya kan waliin ta'anii qophii har'aa kan isin dhiheessine Dr. Tafariif akkasuma nageessaadha. Ameerikaa irraati waahillee teekniikaa keenya ammoo Farahaanii London irraa anilleen kan qopheessee isin dhiheesse Ahmed Gisheeti nu waliin turuu keessaniif hedduu galatooma haga yeroo biraa walitti deebinuuf. Nagaan ta'a ka guyyaa gaarii ka galgala halkan gaarii isiniin jenna.